natural disaster and human-made disaster. Human-made disaster jedhama. So, students, what is a natural disaster? Natural disaster jechuun qaamota kana kan warra externalii haa ta'u internalii jenneeni bakka lama qoonnee jirra. Qaamota kana keessa hanqinni sun sababa uumama isaati yoo hanqatu ta'e. Amma isinitti himeera barataan tokko yoo mana barnootaa irra jedhanii hin galuufi qaama alaa yookaan qaama keessa san keessaa sababa balaa uumamaatiin yookaan irraa hanqatu ta'e. Natural disaster jennaan bara uumamaatiin jechuun yeruma dhalatu seelii dhiiga maalii qaama keessoo saniin qabu ta'a sababa waan adda addaatiin. So human-made disaster kan jennaan qogaa baay'ee qaraasutti jira. Human-made disaster jechuun sababa balaa nam-tolcheetiin qaama keessoo yookaan qaama alaa kan dhabu yoo kan ta'u ta'e human-made disaster nam-tolchee jechuudha. Human-made disaster jenna. So amma kam keessatti ramadama. This is natural disaster. Jiraachuu na dhorkee jira. Hin dhoowwine. Kunoo jiraadheera. Alhamdulillah sun ni'imaa rabbii ta'uu ati akkasitti beekuu danda'uu qabda.